Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan dhihaadha insha Allah. Share godhaa, barakallahu fiikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleen keenya warreen biyya Saawudii Arabiyaa keessatti rakkachaa jirtan, aboo Rabbi ummatti isni haa dirmatu. Warreen mana hidhaa keessa dararamaa jirtan, Rabbi ummatti isni haa dirmatu. Warreen achi keessatti yeroo dheeraa turtan, aboo Rabbiin ummatti isni haa gammachiisu. Warreen duba gartee rakkattanii iyyansa keessa namni isni dhagahuu dhabe, biitti isni hubachuu didde, mootummaan isni dhagahuu dhabe, Rabbiin isin dhagahaatii abshiraa inshallah dhihaadhaa, barakallahu fiikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ee, abshiraa, humaa furmaanni ni jira. Ani waan takka qofa waan isinitti himuu barbaadu, obboleeyyan biyya Saawudiitii qabamtanii biyya galtan jechuun isin akkaa garan qabdan jechuu miti. Biyya Saawudiitii keessatti qabamtanii biyya galtan jechuun jiruun teessan badde jechuu miti. Jiruun teessan laaqamte jechuu miti. Nuti jiruu teenya keessatti waan dabarsine beeyna malee waan ganaan dhufaa hin beenu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan silaa duba gartee kheyrii inni biyyatti isni qopheesse hin beeytan. Tanaaf hamilee hin cabinaa, qalbiin cabinaa, abshiraa. Biyya namaa keessatti akka saree reebamuu mannaa, dhokottanii jiraachuu mannaa, ogguu takka hojjannee haqa keenya nu kannuu dhaban jettanii duba gartee jiruu salphinaa jiraachuu mannaa, biyyuma fi sanitti rakkatanii obsanii jiraachuudhaatiitu irra wayyaadhaa jechuudha. Osoon duba gama haasoo kiyyaatitti achi hin deemne, gariin warra duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala kabajaa irraa fuudhee, gariin warra Rabbiin naamusa irraa fuudhee cal jannaan soda se'e, duba gartee namni gariin cal jannaan namni soda se'ee jechuudha. Nama garii yoo ofirraa likkii dhugaa itti himanii deeman malee, namni garii duba gartee waan biraan nama fudhataa jechuudha. Inumaatu gariin ol bahee dhiirummaan lallabuu miti hojiidha je'ee duba gartee dubbiin nu tuttuquu barbaada duba. Kashlabbeen gariin dhiirummaan hojiini malee lallabuu miti, nuti gaa akka beeynutti lallabne, akka beeynutti dubbanne, akka beeynutti dubbanne nu dhukkubsitee dubbanne. Rakkoo saba keenyaa nu dhukkubse, rakkoo ummata keenyaa nu dhukkubse, rakkoo nama zallamamaa jiruu nu dhukkubse, waan dandeenyu goone. Ati maal goote eega biiznasa keetii jala fiiguu malee duuba? Himattanii jirtanii miti, maqaa sheekaa kanan barbaannu, nuti warra biiznasaatii jettanii himattanii jirtan already. Samoo islaamummaa tana isiniitiitu akkatti deemnu nutti himaa obboleessoo. Namni garii kabajaa isaa silaa eeggatee deeme bareedaa duuba garte. Namni garii kabajaa isaa silaa eeggatee deeme bareeda. Zamanni ulamaa jalatti dhokotanii, ulamaa akka fedhanitti fatwaa kannisiisanii, nama ilaalchaan wal dhabaniin hunda sheekha namni kun ilaalcha akkanaa qabaa fatwaa akkanaa itti kanni ja'anii ulamaan dogoggorsiisan san, zamanni akkasiisan dabree jira. Amma booda tokko dubbiiniin isin tuttuqaa jee namu adii walit dubbataa jechuudha dub. Abbichi san if beeka, kabajaa isaa eeggatee haa deemu dub. Kabajaa isaa eeggatee haa deemu. Yoo kabajaa isaa ofirratti eeggatee deemu baate, nuti ni dubbanna duba gartee. Wanni biyyallee fitnaa kaayee asittillee fitnaa nama kaayuuf hin jirtu. Aslan maqaa sheekummaan barbaadu, ani nama biiznasaati jettee himattee jirta, ooffadhu biiznasa kee achi deemi. Sa'aati biiznasa kee jala cacceetu, sa'aati maallaqa kee oowwistu, nuti asii lammii rakkattee jirtuuf ciisa dhabne duba. Nuti warra mana hidhaa jiruuf dubbanne duba. Nuti warra zallamamee jiruuf dubbanne. Warra mana hidhaa keessa jiruuf lallabbiin dhiirummaadha. Ee, dhiirummaa. Warra mana hidhaa keessa jiruuf dubbachuun dhiirummaa. Warra mana hidhaa keessa zallamamaa jiruuf dubbachuun dhiirummaa. Dubbanne, akka beenu dubbanne, akka Rabbi haala nu mijeessu dubbanne. Sa'aa nuti hojjanne gariin namaa duba gartee nama yoo isa laalan an hayyuudha ifiin jedhu, ani beekaadha ifiin jedhutu dubbachuun lallabuun dhiirummaa miti hojiidhaanii. Akka keetii fitnaa nama keenya, akka keetii ulamaa dahoo godhannee nama arrabsina, akka keetii duba gartee sheekha akkana akkana jee jennee fitnaa nama keenya. Yaa akhii, wal sossobuun dabartee jirti, kabajaa namni eeggatee yoo deeme bareedaadha. Akka beeynu dubbanne, akkam akka taanu barbaadde dubbanne, maal ati goote? Okay, nuti dubbanne, du'aayis goone, akka dandeenyutti masjida qabnurraa khutbaas goosisne, waan dandeenyu goone, Rabbi nurraa haa qeebalu, maal akka goonu barbaadde? Hay. Achi teessee asin nu ajajuu feetaa obboleessoo? Zamanni san dabree jira. Kabajaa kee eeggadhu. Daangaa kee eeggadhu. Adaba kee eeggadhuutii deemii dubbii nama tuttuquu kana dhiisi. Business keetitti deem, busy ta'e obboleesso. Namni dhufee hujii teetitti si seenin jiru. Khalaas, nuti akka beenutti dubbachaa jirraa jechuudha. Tana asittiin jalaa ba'a. Tagama biraati waa'ee duba gartee du'a Haacaaluu Hundeessaati. Haacaaluu Hundeessaa goota, duuti isaa nama hunda dhukkubsite, nu hunda dhukkubsite. Gurbaan kuni zulmiidhaan du'e, gurbaan kuni haqaan maletti du'e, gurbaan kuni miidhamee du'e. Rabbi gumaa isaa haa baasu. Rabbi haqa isaa haa baasu. Zulmii isaa tana duuba Rabbiin nu haa baasu jechaa. Inni du'uun, inni duba gartee addunyaa tanarraa deemuun nama Oromoo hunda dhukkubse, nu hunda dhukkubse. Khaasatan akkaataan inni itti ajjeefameetu nu hunda dhukkubse, nu hunda nu laaleessitu. Nuti ilma namaati. Amantiin illee adda adda taanu. Nuti ilma namaati. Amantiin illee adda adda taanu, akkaataan inni itti du'e san hedduu nama dhukkubsaa jechuudha. Ta'us nuti namni Islaamaa akka itti gadda ibsannu qabna. Akka itti gammachuu ibsannu qabna. Namni Rabbitti amanee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaatitti amane, wanni inni hoogganamee deemuun amantiidha jechuudha. Gadda keenya akkuma amantiin teenya itti nu ajajetti haa ibsannu. Gammachuu teenyallee akkuma diinaan keenya itti nu ajajetti haa ibsannu. Gaddi nuti gaddinee jirru kuni akka Rabbi wal nun dhorkine. Gaddi nuti gaddinee jirru kuni akka daangaa Rabbiin nun tarkaanfachiisne. Gaddi nuti gaddinee jirru kuni akka Rabbi wajjin wal nun lolchiisneen nama Islaamaatiif dhaamuu barbaadaa jechuudha. Kunis maali? Nuti nama Islaamaa biratti dungoo qabatanii takka shamaa qabatanii gadda ifii ibsachuun haraami, dhorkaadha. Dungoo takka shamaa qabatanii gadda ofii ibsachuun amantii Islaamaa osoo hin tahin warreen amantaa biraa hordofuutu godhaa jechuudha. Warri amantaa biraa hordofu akkuma amantaa isaa sanitti gadda isaa ibsata. Nutis namni Islaamaa akkuma amantaa teenyaatitti gadda keenya ibsannaa jechuudha. Waan sirna namni amantaa biraa keessatti geggeessu amantaa Islaamaa keessatti geggeessuun haraami. Irraan deebi'a, jecha kana qocoollotti na dhaggeeffadha. Qocoollotti na fahamaa jiru. Akka dubbii tiyya hin sharafne, akka dubbii tiyya waan biraatitti hin hiikne, sirna namni amantaa biraa keessatti gaggeessu fuutee amantii Islaamaa keessatti gaggeessuun haraamii jechuudha. Akkuma namni amantaa biraa gaggeessu sirna amantii Islaamaa keessatti gaggeessu kabajnetti, atilleen sirna namni amantaa biraa keessa gaggeessu akka nama Islaamaa sirna san gaggeessuun sirratti haraami jechuudha. Nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Namni ummata kaafira fakkaate, Yahudaa fi Nasaara fakkaate, nurraa miti, isaanirraa hije Nabi Rabbii je alayhi salaatu wassalaam. Si galee? Kanaaf sirna namni amantaa biraa keessatti gaggeessu ati gaggeessuun isaanii wal si fakkeessit, isaanii wal fakkeessuun isaanirraa hi. Nabii Rabbiiti je, Ali Sufyaanii mi kaje alayhi salaatu wassalaam. Nabii Rabbiiti je, Ali Sufyaanii miti kaje. Kanaafuu obboleeyyan keenya, gaddi obboleessa keenya Haacaaluu dhuguma gaddina, dhuguma nu dhukkubse. Akkaataan inni itti du'e dhuga nu dhukkubse. Sababa isaatiin biti shoorarkooytee, biti jeeqoon waa meeqaatu tahame. Akkaataan inni itti du'e, ilmaan ijoollee xixiqqoo qacalee kana dhiisee du'uun isaa dhugatti nu dhukkubsee jira. Ta'uus gaddi isaa nu dhaggeeffame, ammoo akka amantii teenya hin tarkaanfanne, akka daangaa Rabbiin cabsine kana yaadachiisuu barbaadeeti malee ani ilaalcha biraatii fi hamtuu biraa hin qabu jechuudha. Gama hidhamtoota warra Dammaam, dhiifama. Gama hidhamtoota warra Dammaam wayita deebinu, duba gartee mootummaa hidhamtoonni warra Jiddaa jiru qofaa miti duba gartee. Koreen warreen duba gartee waan kanarratti hojjechaa jirtan, hidhamtoonni Jiddaa qofti keessan jiran, hidhamtoonni Makkaa qofti keessan jiran, hidhamtoonni Riyaad qofti keessan jiran, hidhamtoonni maaligaa Shumeezii moo Shumeesii baantan kana qofti keessan jiran, obboleeyyan keenya warreen Dammaam keessaa rakkatanii duba gartee iyyaa jiran, adaraa iyya isaanii dhagayaa, quba qabaadhaa. Yaa aboo, nuti namni nu quba qabu hin jiru, namni nu dhagayu jiru hin jiru. Dhumnee waggaa meeqaas keessa waadamnee, manni nuti keessatti hidhamaa jirru mana xiqqaa tokko. Oowwi nu gatee jiraa ja'an duba garte. Laal, ani amma mana xiqqaa tokko keessa taa'eetii wallaahi viidiyoo waraabu jira. Yeroon ammaa oowwa mana xiqqaa kophaa tiyyaan keessa jiru, oowwa akkaan itti jiru Rabbiin na beeka jechuudha. Haya. Oowwa akkaan mana kana keessatti jiru Rabbiitu na beeka. Mana xiqqaa akkanaa keessatti namni akka kiyyaa dhibbaatamaan lakkaawamu gizee walirratti shuubanoo. Mana xiqqaa akkanaa keessatti nama dhibbaatamaan kumaatamaan lakkaawamu akka meeshaa walirratti takashata. Akkam haa ta'u namni hunduu. Achi keessaa lallabaa jiran obboleeyyan keessan. Quba qabaadhaa. Obboleeyyan keenya warreen mana hidhaa Dammaam Saawudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiran aboo dirmadhaafi. Aboo isaan quba qabaadhaa. Isaanis dhaqaa laalaa. Ummanni kun wanni dhaammachaa jiran waan biraatii miti. Nagayaan biyya teenyatti galuu barbaannaa jechaa jiran duub. Nagayaan biyya teenyatti duba gartee lallabachuu, biyya teenyatti deebi'uu barbaannaa jiran. Ummata kanaaf quba qabaadhaa. Sa'aa nuti ummata akkanaatiif dubbannu kashlabbeen dubbii nu tuquu barbaaddi duuba. Yaa wayla kan dubbiin tun hedduu na aarsite, nama hedduu gizeen aare Facebook irratti illee ba'uu miti duuba. Namni gadi haddii isaa yoo eeggatee deeme bareedaa duuba. Namni gadi daangaa isaa eeggatee yoo deeme bareeda. Kabajaa isaa eeggatee yoo deeme bareeda. Yoo kabajaa isaa bira kute immoo dhugaa itti himna duuba. Adii firraa itti himnee deemna, amma booda wanni wal sodaatan hin jirtu. Hafte fatwaa ulamaa kannisiisanii viidiyoo durriyyee harka kaayanii arrabsi, akkas godhi, akkas je'in jechuun zamana hafee jiru duuba gartee. Itti fashaltee jirta, if beeta duuba. Amma duuba gartee nama gaarii fafakkeessuun gaarii miti. Hundumaafuu ummata kana quba qabaadhaa. Zamana namni akka rakkatee jiru, namni akka miidhamee jiru, namni akka gubatee jiru, namni akka keetii ka lubbuu qaba aboo du'uttiin jira, naa dirmadhu, naa iyyi. Waan biraatii miti, sagalee tiyya tana naa maxxansi, barruu tiyya tana naa maxxansi, footoo tiyya tana naa maxxansi jedhu. Namni kun nama dhukkubsuu dideeti. Namni kun nama dhukkubsuu didee, namni kun nama kana naasisuu dhabeeti, hojiin nuti hojjennu nama gudda duba gartee, nama garii ka'an sheeka jee deemu. Nama dhukkubsite dub, dhiirummaan lallabuu miti, hojiidha. Hay, nama bar nama akka keetii kan mana hidhaa keessa waadamaa jiru. Nama akka keetii kan mana hidhaa keessatti duuba gartee rakkachaa jiru. Nama akka keetii kan mana hidhaa keessatti dheebootee beelaawaa du'aa jiru. Nama akka keetii kan sakraata jiru. Namni kun si mul'achuu dhabee, hojiin nuti dalaynu maa si mul'atte ati? Maali ati, rakkoon ati qabdu tun maali qoyi? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yaa aboo, Rabbi nu haa sattaru, wallahi lazim. Rabbi naman buusin dub. Rabbi eega takka nama kabaje. Eega takka uffata diin Islaam nama uffise. Eega takka diin Islaami nu kabaje. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu xiqqeessin. E wallahi lazim. An akka Alii Sufiyaanii dhageessaa, wallahi lazim. Feesbuuka kiyya cufadhee, waa hunda kiyya cufadhee taa'uu hin danda'an. Waa takka wanni narraa irratu hin jiru. Waanin godhaa jiru kanarratti illee kafaltiin an harkadhu takka illee hin jirtu dur. Waanin godhaa jiru kanatti akka nama gadi yuutuubiin illee naggadaan jiru duba gartee. An nama namaa wajji guddate, nama hawaasaa wajji guddate, nama biyyaa wajji guddate, nama biyyaa wajjin gadde, nama biyyaa wajjin gammade, nama rakkoon takka gizee biyya dhufte waliin fudhatee baadhate, nama gaafa biitti gammaddu biyyaa wajji gammade. Nama gaafa ollatti taaziyaan galte ollaa wajji taa'ee boo'e. Nama gaafa ollaan gammade ollaa wajji gammade. Nama obboleessi isaa tokko yoo miidhame wajjin boo'u wajjin guddate du. An jiruu akkanaa tanaan guddadhee, namni mana hidhaa san keessa waadamaa jiru, mana hidhaa san keessatti beelawaa jiru, mana hidhaa san keessa lubbuunsaa du'aa jiru jidduu jirtu nama akka kiyyaatiin nan dhaggeeffame. Nama san fuudheetiin duma gartee ani ichif kaayedu. Ana achi if kaaye, if kaayi bakka san. If kaayiiti ilaali duba gartee. Maaltu si dhaggeeffama? Intalti dubartiin garaa qabdu achi keessa gizee duba gartee dhalte mana hidhaa keessatti. Ilmooti abbaa fi ilmoo kiyya narraa fudhanii achi darban akkamiin taatee gizee si booche maal si dhaggeeffama? Sana namni diduma kana aqlii dhabee, sammuu dhabee, dubbii kufaa, dubbii xiqqoo akkanaa tana dubbachaa an hayyuudheef hin jaa'u, osoo xiqqoollee hin qaanfanne duuba agarse. Hay, eenyu gawwaa duba yoo akkana taate? Lallabne egaa, akka itti beenu lallabne, hunooti akkana beenu. Khalaas, akka itti beenu lallabne, dubbanne, Rabbi nurraa haa qeebalu. Gizee dubbannu kana galata namarraa barbaanneetii miti duba. Haa, akka itti dubbatan sirraa barannaa nuti. Aslan sirraa barachuudhaaf ati dura dursoo nama barsiisuufuu duba gartee bakka san hin geenye, adaba baruu qaba namni. Namni an hayyuudha jee deemu tokko naamusa baruu qaba, kabajaa baruu qaba. Si galee. Even arrabsamullee baadhatee deemuu qaba duba garte. Namni an hayyuudhaa jiru tokko obsa qabaachuu qaba duba garte. Yaa akhi, idhab tajammal bil aadaabi wal akhlaaq. Kana hunda beekaa usneetuma deemu jirramee inni akka ijoollee taphateef hin taphannuu jennee duba. Hay. Ammaas baanee warra Saawudi Arabiyaatiif rakkatan dubbanne akka beenutti. Dubbachuun iyyuu dhiirummaa maaltu nama dhukkubsa dila kana? Maali hinaaffaan sadarkaa kanarra geesse? Maali obboleessoo, namni darajaa dila kana gabbu'uun akkanatti? Namni nuti baru biyyaan deemaa ulamaa dhaalaa jennee eeggan akkana bu'ee kufuun maali obboleessoo? Subhaanallah. Boo, namaa du'u jira mana hidhaa keessatti obboleessoo. Hay, namaa beelaa'u jira nama akka keetiiti. Sa'an tana dhibde warri Saawudi Arabiyaa kuni ahaa ummatuma lakkaas guruppiitti ijaaranii maallaqa irraa xuuxanii malee ummata gizee rakkatan sagalee ta'aniifi miti. Boo, akkasittiif beeytanii? Yaa warra Saawudii, na dhagi'a, na dhagi'u jirtanii? Mee na dhagi'a, warri Saawudii jirtan kun, saboo isin ummata gizee rakkattan namni isin quban qabne. Haa ammoo gizee namni rakkatu guruppiidhaan jaaramee maallaqa irraa xuuxanii isin. Haa? Ay, akkasii. Akkasii. Isin ummata akkasiiti. Hay, ummanni yataamaa meeqa biyya gargaaru, ummanni madrasaa meeqa biyyatti gargaaru, ummanni miidiyaa amma samii gubbaa jiru keessattuu Nuural Hudaa fi TV Hamilton gargaaru. Hay, ummata kana bara irra sagalee dhabe. Hay, isin ummatuma namni gizee rakkatu namni guruppii WhatsAppii wal ijaaree namni itti bo'eetuma maallaqa irraa xuuxu qooyi. Ahaa. Isin gizee rakkattanii aboo rakkanne nu quba qabaadhaa hii nun jettan, gariin namaa duba gartee dubbiin nu tuttuqee dhufee. Gariin namaa dhufee nu arrabsee hin dubbannu malee fitnaan barbaannu nuti. Nagaya barbaannu. Hay. Nu dhiisaa obboleessoo, haftee jirti ulamaa dahoo godhatanii achiin nama tuttuquun. Bakka dhiira taanee dubbanne ummata kanaaf. Isin yoo guruppii ijaartanii maallaqa irraa xuuxuu bartan, nuti hin barre akkas. Nuti akkas hin barre du. Zamanni zamana walirra duulanii miti. Zamanni zamana duuba gartee abaloo akkas jee kana je'ee miti. Namaan rakkachuu jira. Namaan dhukkubsachuu jira barboo. Namaa booyuu jira. Mana hidhaa keessatti daa'ima amal 2 3ti bar. Ka mana hidhaa keessatti hidhamee taa'u jiru. Dawlaan Suudii guyyarraa labsii baasu jirti obboleessoo. Hin barbaannu, ayyi muwaaxin Itiyoophii bakka akkame qabame hidhatti haa guuramee deemu. Khalaas, akkas jechaa jiran. Daa'ima xiqqaa waggaa takkaatiif namni rahmata dhabee, daa'imni haadhaan adda bahee, abbaan adda bahee kophaa mana hidhaa keessa taa'u jira. Abbaan ala gabbee dhagaa cabsee maallaqa fiduu bare. Daa'ima guddisuu beekaa, xuuxxootti kanneen dalagaa haadhaati. Abbaatu ilmoo wajjin hidhamee xuuxxoo obaasu jira mana hidhaa keessa taa'ee. Kanaan nu dhukkubse nuti. Kana namni gadi dubbiin nu tuttuqa. Nurraa dhorkitan, nurraa dhorkaa. Nurraa dhorkitan, nurraa dhorkaa. Yookiin firraa wali dubbanna wallaahi amma booda. Khalaas, obsi daangaa qaba. Obsi daangaa qaba. Yoo daangaa isaa dabre wali dubbanna, wali baana wallaahi laziimiin siin jee. Khalaas. Wali baana, obsi daangaa qabu, waa takka namni walirraa hir'isu hin jiru duba. Jidduu kana nuti wallaalaan hin hiraarin, gizee namni nama dura deemu wal tuqqe wallaalaan ni shoorakkaawa, wallaalaan ni jeeqama, wallaalaan ni heewasama. Namni diinaa kanan beeyne akka hin taane nu laalaa jennee usnee deemne. Garuu dubbiin amma daangaa dabaraa turte. Usuun keenya sodasee namni gariin. Usuun keenya sodase. Himattee ani nama biiznasaatii malee sheekaa miteettemi, khalaas, nuti sheekummaa akkatti beeknu deemnaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله منك ومن أمثالك. Eh, ijoollee xixiqqoo barta beelaa hojjettu mana hidhaa keessatti. Yeroo isaa akkanaa tanaaf namni iyyuu jiru, gariin namni an hayyuudha jiru dubbiin nu tuqa dhufee dhufa. Dhiirummaan lallabuu miti, hojiidha malee. Akka beenutti hojjenne gaa. Khalaas, akka beenutti hojjenne. Nuti rabbiin nu harka takkaa warra Saawudii guruppii walii qabnee maallaqa illee irraa nyaannee hin beenu. As bahi, namni maallaqa akkanatti isinitti erginee jettammee. Takkaa warra Saawudii guruppitti isaan hiinee. Maallaqa irraa xuuxnee hin beeynu, Rabbiitu nu arka, wallaahi laziim. Takkaa waan akkanaa jiraa jennee hin beeynu. Ammoo hujiin warri Saawudii Arabiyaa keessatti hojjatu babbareeduun, hujiin isaan biyyatti hojjatan, kheyriin isaan biyyatti hojjatan, hujiin babbareedduun isaan biyyatti hojjatan tuni ummata akkam gaariidha, hujii isaanii nu harkisee akka isaan kana jaalannu nu taasise. Arra ummata kanaa rakkoo mudate, ummata kanaatu duba gartee cinqii keessa gale, ummata kanaa dhukkubsate, ummata kanaatu jiruun harkaa wal dhoyte, haadhaa ilmoo adda bahee manatti mana hidha gale, jaarsaa jaartii adda bahee mana hidha gale, obboleessaa obboleettii adda bahee mana hidha gale. Ummanni kun rakkadhee gizee jiru, hujii babbareedduu isaan biyyatti hojjetan, miidiyaa isaan biyya dhaaban, masjiida isaan biyya ijaaran, madrasaa isaan biyya ijaaran, mana yataamaa isaan biyya ijaaran, sheekotii isaan biyya gargaaran, kana hunda arkineeti ummanni kun ummata isaaniif lallabamu haqa godhatu, ummata diin islaam nassaraa jiru. Dubartii mana arabaa keessa dalagaa dafka isii akkanatti duba gartee facaasaa, duba gartee booyaa diin islaam nassarte, dhiira dargaggeessa osoo reebamuu, osoo haree, harre, saree ja'amuu reebamaa, waan qabu duba gartee walitti duba gartee qabachaa, sabaan miidhame gizee ja'an waan qaburraa gargaaraa jirutu gaara keessatti beelaawaa jira. Isaan kanaan nu dhukkubsitu. Ummanni kun haqa godhatanii jenneeti lallabne, wallaahi al'aziim. Mee guyya tokko nuti guruppitti isin jaarree maallaqa fidaa isin jennee beena? Ummata diinaa islaamaatiif dhaabbate, ummata sabaaf dhaabbate warri Saawudii Arabiyaa beeyneeti as baanee dubbanne. Kana namni garii dubbinu tutuqa. Kanaafuu duba gartee obboleeyyan keessan warreen biyya Dammaam keessatti rakkachaa jiru, warreen biyya Dammaam keessatti miidhamaa jiru, warreen biyya Dammaam keessa sagalee dhabaa jiru sagalee tahaafi. Warreen waan kana irratti hojjechaa jirtan, hidhamaan Jiddaa qofan jiru, hidhamaan Riyaad qofan jiru, hidhamaan Makkaa qofan jiru, hidhamaan Dammaam keessallee jira. Isa sanillee nu quba qabaadhaa. Adaraa keessan duuba. Irra dalagaa, ummat san quba qabaadhaa. Warreen biyya galtan, Rabbi qubatiinsa gaarii isin haa qubsiisu. Warreen mana hidhaa jirtan, Rabbi ammumatti biyya teessanitti isin haa galchu. Warreen duba gartee hidhamtanii achi keessan namni isin dhagahu dhabe, Rabbi sagalee teessan haa dhageessisu. Warreen biyya Saawudii keessatti duba gartee kamaraa taa olii gad fiigaa jirtan, rakkoon teessan naa galti, na dhukkubsiti, ammoo namaan nu tuqee duba gartee akkam taane, ofirraa dubbanne malee nagaan harkannu khalaas. Hay. Yoo ofirraa dubbanne malee amma booda nagaan harkannu. Khalaas, wanni walirra dubbatan Feesbuukaami, inninis akka bare haa barreessu, nutis ni deebisnaaf yoo adabatee deemu baate. Shu'uunuma keenya keessa harka kee fudhadhu gali abbaa. Oofi biiznasa kee. Oofi. Shu'uunuma keenyatti akka nutti hin dhiyaanne duba. If beeyta, adabadhu nurraa. Akkas inshallah, dhiifamallee naa godhaan of folcha, yoo naqa qunname Rabbi irraa, dongor nafsiyaatii fi sheexaana irraa, kheyri waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.